Maqaan keessan eenyudha? Eessa irraa dhuftani? Maqaan kun agarri addunyaa hundeen jedhama. Asuma magaalaa Damarraa dhufne. Maaltu isiniif ta'e lafa kanatti? Maal dhugaa baatu? Jalqabarratti isa afaan keenya galataan guutee guyyaa har'aa saba Waaqayyoo fuuldura nu dhaabeef Waaqayyoof galannaa ta'u. Itti aansuudhaan nuti daa'ima godhachuudhaaf naannoo ji'a sadaffaa keessa deemnee mana yaalaa gaafa qorachiisnu daa'imni garaashee keessatti jira. Achiin booddee gaafa altiraasaawundiin kaa'amu altiraasaawundii keessatti garaashee keessa ixiin jira jedhamee ixiin keessatti argame. Yommus ixiin sun saayiziin isaa naannoo 6.9 akkasiin ta'a naannoo kanadha. Achiin booddee yommus ji'a sadaffaa fi ji'a arfaffaa keessa yommuu jirtutti garaan ishee keessa wantoota yeroo dubartoonni yeroo ulfaa argisiisan yookaan milikkita yeroo ulfaa jalqabaa argisiisanii waan tokkoyyuu wanti sochiin addaa siin jiru wanti mucaa fakkaatu siin jiru garaan ishee jijjiirra mataa kanneen argisiisu ture. Nutis haaraa waan taaneef maalla wanti kun jennee isheen akka nama ulfaa miti akkuma nama normaaliitti baatee galtii sochootii garuu ulfan fakkaatu baqa keessa ishee waan tokko sochiin tokko illee keessa isheetti dhaga'amu ture. Gaafa deemnee altiraasaawundii kaa'amtu ixiin keessa jira jedhamee achiin booddee hin dhufne as dhufnee gaafa guyyaa sanbataadhaa dudduuba sana taa'a turre isa altiraasaawundii irratti suura kaafadheen fidee ture rizaaltii sana. Ka'ee deemii fuulduratti gaafa kadhannaan jalqabamu ka'ee deema otoo hin jedhuun hin sodaatte ishee ka'ee deema otoo hin jedhuun sa'aatiin dhume erga maanfaa kadhatanii erga isaan xumaraniin ofii koo fiigaa dhufee addana kanatti ittan argisiise isaaniitti sa'aatii isaan fixuuf jedhan sanatti bilbila irraanitti argisiise akkasidha jedheen itti hime san booddee dhaqe fide jedhanii hin dhufte bukkee kanatti hin kadhatanii fi dhaabatanii ilaalaniiti nan gaddaa jedhan yeroo isaan akkas jedhanii baay'een na'e baay'een wareere. Isinii daa'ima dhattanii eegaa jirtu garuu immoo garaashee keessa kan jiru daa'ima otoo hin taane hurriitutti marsee bishaan fakkaate guyya lama boodaa bifa dhiigaatiin hin baha jedhan akkas jedhan. Sagalee raajummaatiin jechuudha. Akkas jedhan. Dooktaroonni immoo yommuutti Haayilamaaramittidha kan isheen hordoffii gaggeessitu yommuu isheen achitti ixiin kun keessatti argamu maal jedhu jalqaba gaaffii isaan kaasanii ixiin kun akka garaakee keessa jiru osoo beektuutti ulfooftee hoo jedhanii gaggaafatuuni. Sana jechuun immoo yoo ixiin kun keessa jiraate attamitti. Ji'a sadiitti waan ishee qabeef jechuudha. Akkamittiin ulfaa'uu dandeesse kan jedhu gaaffiitti uumeera maal jedhu isaanii yommuu itti achi deebinee dhufnu yoo har'as ta'e galgalas ta'e dhiiga argitee yookaan immoo bifa addaatiin wanti addaasitti argamee dafiitii ariifadhu koottuu jedhu yommuu kan kamiyyuu baay'ee sodaataniiru waan isheen deessuun seenee isaan yeroo milikkita tokko argitu dafiitii koottuu jedhu raajummaatiin asitti gaafa waaqayyootti dubbatu guyyaa lama boodaa bifa dhiigaatiin ba'a hurriidha asin mucaa jettanii eegdu garuu mucaa miti tureedha san boodaa hin kadhatanii fi mucaa taa'aa hin dhalataa jedhanii asitti kadhatanii fi hin kuuftee asitti san booda fudhannee gallee deemnee. Itti aansuudhaan gaafa deemnee altiraasaawundii guyyaan qaxaroo keenyaa ga'ee gaafa deemnee beellamaan altiraasaawundiin ka'uu saayiziin ixii sanaa inni 9.0 ol guddatee jechaadha. Saayiziin isaa ji'a arfaffaa booda 9.3 ol guddateera. Baay'ee saffisee ol guddate. San booda gaafa erga isaan asiitiin nuuf kadhatanii deemnee altiraasaawundiidhaan ilaallu gadi deebi'ee iddoo jalqaba ture 6.0 sanatti gadi bu'eera baay'ee. San boodaa waaqayyoon galateeffannee baay'isawee dooktaroonni shakkii keessa hin baasistaaf nutti dubbachuu sodaatanii garuu immoo ofuma isaanii wal falmu mucaan kun ixiitu gubbaa jira jedhu ixiitu gajjallaa jira jedhu mataan daa'imaa gajjallaadha garraadha jedhu garuu murteessuu dadhaban. San booda waaqayyoon amanannee isa asitti nutti dubbatame sana amanannee ji'a 6, 7, 9 geenyee bira dabarree jechuudha. Kan isaan kadhataniisis ji'a arfaffaa irratti ture guyyaa lammaffaa irratti dhiiga taatee baate turte jedhan san booda dhuma irratti erga kana hundumaa dabarree guyyaan ishee dhumee ji'a 9 guyyaan erga dhumee daqiiqaa 3 turree mucaan inni oopereeshiniidhaan hin deesse hin dhuftee isheenis hin turre nagama ishee baatee mucaan. Waaw galata jabaa isa waan hundumaa irra isaan dabarseef mucaan keessan isa kana jechuudha. Mucaan ishee kana dhamma 7 isheetii mucaan waa tokko iyyuu hin taane nagaama ishee deessee dhalattee inni gaafa. Inni dhangala'aa jedhamee ture garuu mucaa taate. Olumas bakka hin jiruu jedhameera. Waaw kanaaf yesuusiin galateeffadha.
Si maltu sitte dagame gafa mucan ke ya bau jadan. Ani jalka bahar amma ka salpat ka sitte gafa sof nuan tini fakka chudan da akatan hal yoro nu tiguya sanara tur ebayul pata tur. Gafa jalka basufe ta undan da untur gadina warana baye gadina warana bajaji ke sayu gudin tairu. Lafa kana tirganaf kadatame baka kan sin egdam mucan turre amma ka se mucati jijira mira gajedani nan kofe. Lafuman thai sanat wambari marra thai boda tinin thai sochin jalqab sochin thai enti wanuruk mako jalatin wa najalqab yoro sumasan nitine me ani dura sochi akasi soma arge age esimbeku yoro sichu majalqab baka sana boda hala ulfata ke satti waqayyo nu gargare ali mitunis na range ruture akuman dubate saati umaratti waqayyo na kakkabe kuno muca ko kanka akaranga una godhe waqayyo fa galatu. Wow, waqayyo ngalate fadafi baga waqayyo sin gargare na ga waqayyo daqa